Dhugaa rabbii yeroo ammaa jechuudha dhiira akkamii akka amananii waliin jiraatanii baay'ee namatti ulfaata jechuudha. Mee viidiyoo kana sun ispoonsaraan gal sanaan achi waan biraa waan hawaasni Oromoo naa guure hundi akkaawuntii uumaa isaarratti gale mana ittiin bitatee hamma jaartii ittiin fuudhee quballee nuun qabu jireenya kiyya keessa atillee ijoolleen illee bahanaan jedhe. Dhufuu hin danda'u baqqaan bultii biraa jaarrachuu barbaadanaan jedhe. Gaaffii maaliif akkaawuntii haadha isarratti maalleen uummata achirra gala? Duraan yeroo na dhukkubu san galee kaa'u. Yaani wanta baay'ee jechuudha baay'ee amanuudhaaf natti ulfaate keessaa tokko waa'ee amaan haadha manaa lammaffaa fuudhuti jechuudha. Amaan namni wallaalee hin jiru miidiyaa kanarraa akkasumas immoo siifuu yookiin haadha shanee haadha ilmaa shanii jedhamuudhaan kan beekamtu miidiyaa tiiktookaa kanarratti namni ishee hin beekne hin jiru jedhee hin yaadu jechuudha. Egaa maarree waa'een siifuu waa'ee amaan baay'ee hunda keenyaaf gaaffii nutti ta'e jechuudha. Ana gama kootiin baay'ee gaaffii natti ta'e baay'ee amanuun irree natti kan ulfaatedha. Ani yeroo ammaa jechuudha nama akkamiitu amanamee jireenya waliin ijaarratu kan jedhu tokko bakka nama akkamiiti nama akkamiitu amanamaadha jettee itti cittee jireenya kee ijaarratta. Micoon kun yeroo inni amaan hidhamee kaayiroo keessatti jechuudha hidhamee mana hidhaa galetti abbaa warraa koonaaf baasaa jettee sibiila garaashii keessatti baattee jechuudha. Sibiila garaashii keessatti baattee hin beektu akka sibiilli garaashii keessa jiru akka dhukkubsachaa jirtus ilmaashii waliinis akka rakkachaa jirtu hundi keessanuu gurraa qabdu jechuudha. Garuu kana hundayyuu dandeessee micoon tuni kana hundayyuu dandeessee mana hidhaa keessatti gargaartee nyaata isaa geessaa gara poolisootatti deddeebitee akka mana hidhaatii ba'u abbaa manaa kootii boru waliinan jiraadha jettee wanta baay'ee ifaajee guddaa kaffalte jechuudha. Gurbaan kun garuu gurbaan kun gocha hin taane ishee irratti raawwate jechuudha. Innis isheenis eega mana hidhaa kana keessaa waasii yookiin immoo iddoo bu'iinsa bakka bu'iinsa kennitee falmachiistee fi gara biyyaatti galchitee booda niitii biraan irratti fuudhee eega biyya galee niitii biraan irratti fuudhee ani ilmaanis hin qabu sis hin beeku ilmaanoo ta'ee akka barbaadde godhii ana wanna na ilaallatu hin qabu jedheeti kan isheedhaaf deebisee isheenis miidiyaa irratti kan himachaa jirtu jechuudha. Dhugaa baay'ee tokkoon gaddaan dhugaa rabbi. Nama akkamitti amantaadha bakka nama akkamiitu naataa jettee jireenya waliin eegalta. Jireenya kana hundaa waliin daarsitee osuma ishiin akkasitti jaalattee waa meeqa bu'aa bayii meeqa rakkoo meeqa keessaa hullooqxee daa'ima ishii guddisteerti. Isaafirree iddoo guddaa akka qabdu miidiyaa kanarratti dubbatti. Akkasuma immoo mana hidhaatirree akka baaste kana hundayyuu namni akkamitti dagata. Hilliinaa yookiin immoo sammuu maaliitiin niitii biraa fuudhame irratti amaan xiqquma sammuun keessin hojjetu sila sammuu maaltu siif dalagee niitii biraa akka fuutu si yaachisiise. Maal isa qofaree niitii biraa fuudhuu qofa osoo hin taane makiinaa kaayiroo keessa jirtu kan waliin bitatanii gurguranii dhoksaadhanii akka qarshii erganiif irree gaafachaa jira. Akkasuma immoo ispoonsaroota garaagaraa ta'anii yeroo gargaarsa isheen gaafatutti qarshii uummanni Oromoo warri tiiktookara walitti funaanee fi dursa haadha isaatirratti akka galee amma immoo birrii sanirree akka kaadedha kan ishiin dubbattu jechuudha. Xiqquma sitti hin dhaga'amu. Boru waaqni maal siin jedha
inni amantu suni maal siin jedha intalli kuni amma ani miidiyaa irratti argu kana inuma boochee jechuudha. Boocheeti daa'ima koo wanna nyaachisu dhabee na gargaara jettee boocheetu uummanni garaa laafii fi kan gargaaru. Gaafa nama akkanaa itti deebitee nyaattu maaltu sitti dhaga'amaa daraa waaqa? Maaltu sitti dhaga'amaan jedhe sammuu dhumti keessi dassi jedha. Kanaaf jennaani nama yeroo ammaa amanuuni baay'ee ulfaata jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko ulfaata. Kana jedhanii wannuma dubbataniyyuu nama wallaalchise jechuudha. Maal isiniin jechuu barbaade obboloota koo dhiirri bakka iddoo tokkotti hin argitu. Dhiira iddoo tokkotti hin argitu. Kan haadha shanee mudate kuni hunduma keenyayyuu fakkeenya ta'uu qaba jechuudha. Dhugaa ana baay'ee tokko na gaddisiise. Kan ishee mudate kuni nama tokkoyyuu akka hin mudanne bakka. Micoon tuni dhukkubsattuudha. Dhukkubsattuu irrayyuu immoo Waaqayyo siif kenne jedhee daa'ima 5 kenneefii jira. Osuma isa kana faana rakkattuu immoo kun jasbaanii dhaqee niitii biraa irratti fuudhuu qofaa miti jette immoo kan naarse. Qarshii as jiru akka dhorkamu akkasii fudhaaf hin kennamne akka dhoksaadhaan isaaf ergamu. Akkasuma immoo ijoolleen irree duursaa meembarii yookiin miseensa isaa ta'anii gara biyyaa akka galaniif ture. Isarree akka ofirraa dileeti godhe. Iimeelii isaa harka jirurree akka hin kennu jedhee dideedha. Kan dubbatan jechuudha asliiffaanii. Baay'ee tokko nama gaddisiise jechuudha. Baay'ee tokko namni cikkaanii akkanaa walirratti raawwataa biyya ormaa keessatti. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Bakka yeroo amma itti deemnu namni waliif naatoo dhabee jira. Namni waliif naatoo dhabee jira. Hundinuu of jaalataa ta'ee jira jechuudha. Hundinuu ani nyaadheen bulaadha malee isheen haadha manaa kooti jedhee rifachuun hafee jira. Wanta baay'ee nama gaddisiisudha. Haadha shanee abshirii dursas Waaqatu si jiraachisee daa'ima 5 kan siif kenne isaa siif ta'a jedhee jaalatee sii kenne ammas immoo Waaqayyo jira waan ta'eef sitti hin dhaga'aminii jabaadhu. Amaanis yoo ta'e immoo yaa buluu yaa turuu malee gochaan inni sirratti raawwate kuni isaa fi hin kaffalaafi. Kanaaf jennaan jabaadhu rabbi si haa jabeessu. Dhugaa baay'ee tokko natti dhaga'ame ana jechuudha.